Akkam nagaa jirtu kabajamtoota daawwattoota koo. Ani maqaan koo Anaanii Labataan jedhama. Yuutuubii Urjii Creativity irraa. Arras immoo waan addaa tokkoon qabadhee dhufeera. Innis oduu durii bareedduu tokkodha jechuudha. Oduu durii darbe irratti akka isin itti gammaddan abdii guddaan qaba. Ammas immoo oduu durii bareedduu tokko isiniif qabadhee dhufeera. Amma dhumaatti na duukaa bu'aa. Isa dura garuu kanneen yuutuubii koo subscribe hin goone subscribe gochuudhaan, viidiyoo koos like gochuudhaan na cinaa dhaabbadhaan jedha. Amma dhumaatti na duukaa bu'aa. Mata dureen oduu durii kootiis Kaannisaa fi Gugee jedha. Gugee fi Kaannisa jaalala cimaa waliif qaban lama bosona moggaatti argamu keessa jiraatu turan. Afaan tokkicha dubbachuus ta'e waan wal fakkaatu hojjechuu dhabanillee lamaan isaanii ho'a aduu ganamaa baay'ee dinqisiifatu turan. Jaalalli lamaan isaanii dachee magariisaaf qabanis addaa adda ture. Gugettiin utuu waaqa keessa barristuu yeroo sagalee kaannisittii dhageessu, kaannisichi jabaan bifti isaa warqee fakkaatu kunnoo hojiitti jira jettee ofitti dubbatte. Kaannisichis gugettiin waaqa keessa wayita barristu yoo argu, gugee adii bareeddittiin kophaa ishee samii irra barristi. Bira ga'ee hammam akkan ishee jaalladhu utuun itti himee akkamiin gammadaa ofiin jedhe. Gaaf tokko gugettiin damee mukaa tokko irra teessee afaan isheetiin utuu baal'ee ishee qulleessuutti jirtu, muka irra teessee jirtu jala laga yaa'u keessatti waan tokko argitee gaddite. Uumamni xiqqoon gurraachi tokko bishaan lagicha keessaa ba'uuf wayita wallaansoo godhu argite. Kaannisa isheen beektutu utuu abaaboo yookiin ilillii xuuxuu lagicha keessatti kufee gidiraa arguutti jira ture. Gugittiin gadi buutee kaannisicha sagalee isheetiin jajjabeessite. Turtee immoo baala cabsitee bishaanicha irra buusteef. Kaannisichi wayita baalicha argu dooniin lubbuu isaa du'a oolchu Rabbi biraa waan isaaf ergame itti fakkaate. Kaannisichi baalicha irra kan qubate ta'uu isaa gugittiin akkuma mirkaneeffatteen baallee isheetiin qilleensa itti afarsaa baalicha gara qarqara lagichaatti akkuma ba'u goote. Kaannisichis wayita hededa lafichaa bira ga'u lafa gogaa irra qubatee bishaan ofirraa urgufuu eegale. Miilla isaa qorfachaa waan galee hiriyoota isaatti himu yaaduu jalqabe. Kaannisichi bishaan keessaa kan ba'e ta'uu isaa erga hubattee booda gugettiin muka duraan irra turte irratti deebitee weeddisuu ishee itti fufte. Tibba kana namichi tokko sagalee ishee dhaga'ee dhaqee muka isheen irra jirtu jala dhaabate. Wayita ishee argu qabachuuf baay'ee hawwe. Meendoo yookiin kiyyoo hidhee gugee sana qabuu barbaade. Gugettiin mataa ishee baallee ishee keessa dhoksitee rafaa waan turteef waan namichi ishee gochuuf jedhu hin argine turte. Kaannisichi garuu waan namtichi gochuutti jiru xiyyeeffatee hordofuutti jira ture. Namichi hamaan sun kiyyoo yookiin meendoo gugittii ittiin qabuuf qopheeffate keessatti midhaan gosa garaa garaa firfirse. Gugettiin ammallee dammaquu dadhabdus kaannisichi garuu wanta namichi gara jabeessi sun qopheessuufitti jiru qalbifatee ilaaluu ittuma fufee jira. Namichi gugettii qabachuuf mala maluutti kan jiru ta'uu isaa kaannisichi bareera. Kaannisichi waan arge tokko tokkoon gugittiitti himuu barbaadee asiif achi barrisee sagalee dhageessisus gugettiin dammaquu hin dandeenye. Gugittiin dammaqxus immoo afaan kaannisichaa waan hin beekneef silaas waliigaluu danda'an miti. Haa ta'u iyyuu malee bishaaniin akka hin nyaatamneef gugittiin akkuma gargaarsa isaaf goote innis gugittii du'a oolchuuf murteesse. Barrisaa dhaqee namicha funyaanii fi gurra isaa irra ilkee isaatiin ni hiddeen. Namtichi naasuudhaan utaalee wayita ka'u meendichi lafa qullaa irratti jige. Sagalee sokoksu wayita dhageessu gugittiinis kaatee barrifte. Namtichi xinnoo achi fagaatee waliigalatti kaannisoota abaaruu jalqabe. Uumamni xinnittiin garuu waa'ee gatii ishee deebisuu malee waa'ee abaarsa namichaa waan tokkollee hin dhiphanne. Kaannisichi dhuma irratti baallee isaa afarsaa akkas jedhee godaane. Ani uumama xinnoodha. Gugittiin garuu guddoo bareedduudha. Haa ta'u malee akkuma isheen lubbuu koo du'a oolchite anis akka isheen harka namicha gara jabeessa sanaa hin galle godheen jira. Egaan kabajamtoota daawwattoota tokko oduu duriin koo kana fakkaata tureen. Namoonni gugee hin beekne immoo gugee jechuun bullaallaas hin jedhamti. Makoodiis ni jedhamti, Adaaris ni jedhamti. Oduu durii biraatiin hanga wal arginutti, kanneen subscribe hin goone subscribe godhaa, kanneen like hin goones like godhaa. Waan dhaggeeffattaniif guddaa galatoomaa. Horaa bulaa.